Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eenyuun barbaada beeytaniir? Nama jannata seenuu barbaadu qofa barbaada. Nama warri jannata seenuu barbaaddu viidiyoo kana akkuma agarteen share godhe. Maal isinii himuuf wanni kana isiniin jedhuuf, du'aa'ii yoo ati isii jette, yoo ati du'aa'ii tana kadhatte, balballi jannataa saddeettanuu sii banamtu. Balballi jannataa saddeetii miti. Balballi jannataa saddeettanuu sii banamti. Ta barbaaddeen seenta jecha, ta barbaaddeen seenta. Balbala jannataa saddeettan tana filattee ta barbaaddeen seenta. Maasha Allah, tabaarakallah. Tikeetii balbala guutuu argatta jecha. Tikeetii balbala guutuu jannataa argatta, ta barbaaddeen seenta. Du'aa'iin akkana jetti, isinitti hin dheeressu. Rasuula kennatu salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi maal jedhan, alayhi afdalu salaati wa azka tasliim, nagahaa fi rahman isaan irratti haa jiraatu. Idaa tawadda'a ahadukum jedhan, tokkoon keessan yoo wadda'ate. Wudu'a ni beeytanii miti? Namni muslimaa guyyaa keessatti yoo xiqqaate shan wadda'ata salaataaf. Tokkoon keessan yoo wadda'ate jedhan, wayta wadda'atu kana fayusbighu lwuduu, wudu'a kana hoongaan gahee, fuula kana qajeelatti guutee dhiqatee. Namni gariin gama akkana godhu jira, laa, gamaa gamana kana guutee dhiqatee, harka dhiqatee, miila dhiqatee, seeraan wadda'ateetiniin jedhe. Eegasii hoo du'aa'ii isinii himuufi amma. Maal jedha wayta wadda'atee irraa bahe? Du'aa'ii eega wadda'atanii qara'an jecha, ta jannanni balballi jannataa saddeettan namaa banamtuun tuni du'aa'ii eega wadda'atanii qara'anii jecha yookaan jedhan jecha. Wayta wadda'attee irraa baate maal jetta? Ashhadu an laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. أكن يا الرسول كان صلوات ربي وسلامه عليه. إرسني ديبي دعائي تكتي: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. حقنما دعائي nama dhibdii reetuni nama dhibdu. Ashhadu an laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Barreeffadha, haganuma jette. Du'aa'ii tana yoo jette hoo wayta waddaattee irraa baate, illaa futihat lahu abwaabul jannati thamaaniyaa jedhan, balballi jannataa saddeettanuu isaa banamtii jedhan. Balballi jannataa saddeetii miti, saddeettanuu isaa banamtii jedhan nama du'aa'ii tana jedhe. Eegasii hoo yadkhulu min ayyihaa shaa, balbala tanniin keessaa ta barbaadeen, ta isatti tolteen, fedhu baaburrayyaaniin seenaa, fedhu baaba sadaqaatiin seenaa, fedhu ammootuu baaba umraatiin seenaa, filatee walii ta isatti tolteen seena jecha. Maasha Allah, tabaarakallah. Arjummaa rabbii kennaa laalaame. Du'aa'ima haganaa tana jettee balbala jannataa ta barbaaddeen seenuu hin barbaaddamu, hin barbaaddu? Itti fayyadami kan namni salaattu, namni fuulduree rabbii dhaabattu, wayta wadda'atteetiniin jette mee du'aa'ii tana jedhi: ashhadu an laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuuluh. Du'aa'ii tana jedha, share walii godha, ammootu waliif dabarsa, wal biraan gaha. Shayxaanni harka isin hin qabin. Daqiiqaa hago daqiiqaa afuriyyuun guutu viidiyoon kun. Kanaaf hin doy'oominiiti, shayxaanni harka isin qabiniiti, obboleessaa fi obboleettii teessan biraan gaha akka keessan sanitti. Baarakallahu fiikum, nagaa keessa jiraadha. Alaa mana keenya rabbi nu haa tolchu.